Magaalaa Finfinnee keessatti bu'uuraaleen misoomaa qulqullinaa fi saffisaan xumuramuun jiraattotaaf tajaajila akka kennaniif xiyyeeffannaan hojjetamaa jira. Daandiin asfaaltii Ayyar Xeenaa irraa hanga Walatteetti jiru garuu sababoota garaagaraan lafarraa harkifachaa turuu kan dubbatan jiraattonni naannichaa yaada isaanii MN Pilaasiif kennan hojiin daandii kanaa eegaluun gaafii keenya baroota dheeraaf deebii ta'uu danda'eera jedhan. Ganna keessa ijoolleen keenya mana barumsaa baanii galuu hin danda'anii lolaa kabbaadii jira tabbarraa gadi dhufaa lolaan sun mandara kana keessa mana keessa ba'ee wayyaa namaa mi'a namaa balleessaa ture. Kanaan dura rakkoo jiru mootummaa darbees mootummaa coomsaa darbe keessa gaggaafachaa turre furmaata dhabnee amma immoo mootummaan kun gadi bu'ee nuu laalee karaa kana dhufee ija isaatiin laalee hojjetamuu qaba jedhee amma akka haala gaariitti nu hojjetamaa jira. እኛ በጣም በእውነት እንሰቃይ ነበር. Nuti dhugaa dubbachuuf sababa daandii kanaan rakkachaa turre amma garuu yeroo hojiin isaa eegalee irraa jalqabee haala gaariidhaan hojjetamaa jira. Haaluma kanaan jabaadhaa jechuu ni barbaanna. Gaafiin jiraattotaa kun qixa sirrii ta'een deebii akka argatuu fi itti dhiyeenyaan hordofuuf koreen dhaabbii dhimmoota bu'uuraalee misoomaa fi mana qopheessaa mana maree magaalaa Finfinnee daandii asfaaltii Ayyar Xeenaa irraa hanga Walatteetti hojjetamaa jiru daawwataniiru. Walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota bu'uuraalee misoomaa fi mana qopheessaa mana maree magaalaa Finfinnee Dr. Gizaachoo Ayikaa daawwanicha booda yaada kennaniin gaafiin jiraattonni naannichaa daandii kana irratti kaasaa turan karaa qulqullinaa fi saffisa qabuun deebii argachaa jiraachuu argineerra jedhan. ይሄ መንገድ ያው በርከት ያሉ አመታት ቆይቷል በተለያዩ ምክንያቶች daandiin kun sababoota garaagaraan waggaa hedduuf tureera. Sababoonni sun hunduu darbee amma hojiin isaa eegalameera. Haalli ittiin hojjetamu qulqullinaa fi saffisaan ta'uu daawwannaa keenyaan hubanneerra. Ji'oota 3 booda yaa'insa tiraafikaaf banaa akka taasisan namoonni daandii kana abbummaan hojjechaa jiran nutti himanii jiru. Ammas immoo yaa'insi tiraafikaa cinaadhaan akka jiraatuu fi balaa tasaaf jireenya hawaasummaa garaagaraaf banaa taasisanii hojjechaa jiraachuu argineerra. Mana maree magaalaa Finfinneetti miseensa koree dhaabbii dhimmoota bu'uuraalee misoomaa fi mana qopheessaa kan ta'an obbo Fiqaaduu Taammiraat gama isaaniitiin bu'uuraaleen misoomaa kunneen akka hojjetamaniif tumsi jiraattonni naannichaa taasisan olaanaa ta'uu dubbataniiru. Wanti daawwanne tokko daandiiwwan komii uummataa qabu bara baay'eedhaaf uummanni gaafachaa ture. Amma yeroo ammaa kana deebii argachaa akka jiru laallee akkaataan hojjetamus ariitiidhaan sa'aatii dheeraadhaan guyyaatti jechuudha hojjechaati kan jiranii. Keessattuu kun immoo amma kan bakki irra jiru kun beenyaa tokko malee uummanni fedhii isaatiin wanta diiguu qabu amma mana diiguutti daandii irraa immoo dallaasa amma kaasutti beenyaa tokko malee fedhii isaatiin kaasee kan daandiin akka hojjetamuuf gochaa jiru jechuudha. Kanaaf saffisaan hojjetamaadha kun fakkeenyaaf ji'a waxabajii amma bara kana keessa kan raawwatu ta'uu isaati jechuudha. Hanga ijaarsi daandii asfaaltii Ayyar Xeenaa irraa hanga Walatteetti hojjetamaa jiru kun xumuramutti jiraattonni obsaan eeguu akka qabaniis obbo Fiqaaduun dhaamaniiru. Amma dhumutti karaa biraa bakka bu'iinsaan fayyadamuun barbaachisaadha. Sa'aatiin nama jalaa nyaatataa dhugaadha karaan yeroo dheeraa fudhatataa haa ta'uti misoomni obsaan gatiin kaffalamuu qabu hundu kaffalamuutu irra jiraata. Namni keenya uummanni keenya shofeeronni hundumti isaaniitu konkolaachistoonni obsaan eeguu qabu.